Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenyaa Piraayim Miidiyaa irraa oduu yeroo kanaa qabanne isiniif dhiyaanne irraa oduu waliin handaraaftuu dastaati. Jalqabarratti hangafoota oduu keenyaan isin nageessisa. Dhaabbanni nyaataa fi qonna addunyaa FAO Itoophiyaatti homaa waan isaa ittisuuf tattaaffii taasifamuuf deeggarsa yuuroo miiliyoona 4.1 taasiseera. Naannoo saboota sablammootaa fi uummattoota kibbaa godina Guraageetti mana barumsaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin ijaaramuuf pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan dhagaan bu'uuraa kaameera. Maaliin nama fonqolcha mootummaa hoogganaa turan pirezidaantii yeroo ce'umsaa taasisuun muuddee? Kunneen hangafoota oduu keenyaati. Gara bal'ina oduu keenyaatti isin ceesisnaa nu faana tura. Dhaabbanni nyaataa fi qonna addunyaa FAO Itoophiyaatti homaa waan isaa ittisuuf tattaaffii taasifamuuf deeggarsa yuuroo miiliyoona 4.1 taasiseera. Deeggarsichi homaa waan isaa ittisuuf xiyyaarota keemikaala bifanii fi heelikoopteroota kireessuuf baasii baasuuf kan oolu ta'uu ibsameera. Homaan waan isaa biyyoota ba'a Afrikaatti miidhaawwan hamaa geessisaa turuun isaas ni yaadatama. Keessumattuu naannoo Yemenii fi biyyootan galoo galaanaa irraa kaa'uudhaan naannoo gaanfa Afrikaatti godaanuun Itoophiyaa dabalatee biyyootan akka Keeniyaa fi Soomaaliyaa miidheera. Kan gabaasee tajaajila oduu Itoophiyaati. Naannoo saboota sablammootaa fi uummattoota kibbaa godina Guraageetti mana barumsaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin ijaaramuuf pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan dhagaan bu'uuraa kaameera. Manni barumsaa sadarkaa lammaffaa Guus Baajaay aanaa Inaamoor Inaaritti baajata barbaachisu hunda naannoo Oromiyaan kan hojjetamee xumuramu ta'uus ragaan argame ni mul'isa. Hojiin mootummaa naannoo Oromiyaatiin hojjetamuuf eegalame kun rakkoo mana barumsaa dhabuun dheebuu barnootaa baasuu malees tokkummaa fi obbolummaa uummattootaa cimsuuf kan yaadamedha. Sirna dhagaa bu'uuraa kaa'u kanarratti pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi pirezidaantiin naannoo saboota sablammootaa fi uummattoota kibbaa obbo Ristuu Yerdaa waliin ta'uun bakka aanga'oonni olaanoon naannolee fi federaalaa uummanni godinichaa fi aanichaa danuun argamanitti sirnoota adda addaatiin dabaalamuun kan ka'amedha. Kutaaleen hawaasaa aanaa Inaamoor Inaaritti naannoo manni barumsaa kun itti ijaaramu jiraatanis kanaan dura hanqina mana barumsaarraa kan namoonni qabeenya qaban fagaachuun barachuuf yoo carraaqan ilmaan harka qalleeyyii baay'een addaan kutuun gara daldalaa fi qonnaatti deebi'aa turan jedhan. Yeroo ammaa kana mootummaan naannoo Oromiyaa fala rakkichaa qabatee dhufeef ni galateeffanna. Kun immoo rakkinicha furuu qofa osoo hin ta'in saboota obboleewwanii kaleessarraa eegalee waliin warroomee jiraachaa ture caalaatti obbolummaa isaa kan cimsu ta'as jedhaniiru. Paartiin badhaadhinaa dinagdee biyyattii guddisuuf galmi qabate akka milkaa'uuf uummanni tumsa taasisu akka itti fufu waamichi dhiyaate. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Aqaaqii Kallattiitti deeggartoonni fi miseensonni paartii badhaadhinaa duulana filadhaa geggeessaniiru. Duulana filadhaa irra geggeeffame irratti hojii raawwachiistuu olaantuun kutaa magaalichaa aadde Fatiyaa Mohaammad uummanni imaammataa fi tarsiimoo paartiin badhaadhinaa qabatee hubatee akka filatu gaafataniiru. Paartiin badhaadhinaa yoo filatame paartii hundarra waan addaa hojjeta. Sababni isaas imalli waggootan sadan darban keessatti taasifne agarsiiftuu ta'uu danda'a jechuudha. Akkuma beekamu biyyattii diigamuudhaaf kaatee turte akka utubamtu deebi'ee akka utubaa jabaa qabaatu taasisuu keessatti hojiin paartii kanaan hojjetame hojii guddaadha jechuudha. Paartichi haga ammaatti hojii gurguddoo hojjechuu isaa ibsanii yoo filatame ammoo kana caalaa biyyattii gara fuulduraatti ceesisuu ni danda'a jedhan aadde Fatiyaan. Hojii misoomaa irratti illee paarkiiwwan garaagaraa hojjechuudhaan dinagdee keessatti kontiribushinii guddaa akka biyyi keenya argattu turistiin gara biyya keenyaatti akka dhufu taasisuu keessatti gahee guddaa hojjechaa jira. Sanbira darbee akkuma beekamu qamadiillee kanaan dura waggaatti yeroo tokko oomishnu barana waggaatti yeroo lama sadii oomishnee paartii hundarraa paartiin badhaadhinaa adda jennee afaan keenya guurnee dubbachuu dandeenya jechuudha. Yeroo ammaa Itoophiyaa irratti keessaa fi alaan dhiibbaa taasifamaa jiru ittisuuf uummanni tokkummaan akka dhaabbatus gaafataniiru. Dhaloonni har'aa kun immoo isa kan kaleessaa caala. Abbaan barbaade harka isaa seensifatee waa'ee dinagdee keenyaa, waa'ee siyaasa keenyaa akkasumas waa'ee hariiroo biyyoota adda addaatii wajjin qabnu keessatti harka galfatee akka barbaade gochuu keessatti nuti hundi keenya iddoo tokko bakka tokko ta'uudhaan diina alaanis keessaanis tokkummaa biyya keenyaa, birmadummaa biyya keenyaa rakkoo keessa galchuu barbaaduuf odoo harkallaatiin, odoo fuulallaatiin in kabachiifannaa jechuudha. Lammiileen Itoophiyaa 44 Libaanos Beeruutii gara biyyaa deebi'aniiru.
Jilli bakka bu'aa direktera jeneraala dhimmoota qoonsilaa ministeera dhimma alaa buufata xiyyaara idil addunyaa booliitti argamuun lammiilee kanneeniif simannaa taasisaniiruufi. Ragaan waajjira dubbii himaa ministeera dhimma alaarraa argame akka mul'isutti Itoophiyaan dippiloomaasii lammiilee irratti xiyyeeffatteen lammiilee hedduun biyyoota garaagaraatti rakkoof saaxilamaa turan deeggarsa mootummaan taasisaa jiruun yeroo garaagaraatti gara biyya isaaniitti deebi'aa jiru. Oromiyaatti pirojektoonni daandiiwwanii fi riqaalee 313 ijaaramaa turan eebbaaf qophaa'an. Pirojektoonni daandiiwwanii fi riqaalee 313 abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaatiin hojjetamaa turan xumuramanii eebbaaf qophaa'u pirezidaantiin itti aanaa qindeessaan kilaasteraa hawaasummaa obbo Addisuu Araggaan himaniiru. Pirojektoonni daandiiwwanii fi riqaalee ijaarsi isaanii harkifachaa turanii fi kanneen ammoo yeroo isaaniif ka'ame keessatti xumuraman waliigalaan 313 ta'an yeroo ammaa xumuramanii tajaajilaaf banaa ta'aniiru jedhan obbo Addisuun. Pirojektoonni kunniin sadarkaa naannoo fi godinaalee hojiin isaanii kan hordoffii fi deeggarsi cimaan taasifamaa fi kan tureenidha jedhaniiru. Obbo Addisuun fuula feesbuukii isaaniitiin akka ibsanitti pirojektoota kana keessaa 31 sadarkaa naannootti hordofamaa kan turan yoo ta'u, pirojektoonni 232 ta'an ammoo sadarkaa godinaaleetti hordofamaa kan turanidha jedhan. Walumaa galatti pirojektoota daandiiwwanii fi riqaalee xumuraaf gahan baajata waliigalaa qarshii miiliyoona 500 oliin itti bahee jira jedhan. Dargaggoonni birmadummaa biyya isaaniif sagalee ta'u akka qaban himame. Ministeerri dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa sagantaa sagaleen keenya birmadummaa keenya jedhuun sagantaa dargaggoonni sagalee isaaniitti dhageessisan qopheesse. Sagantaan kunis guutuu biyyattii caamsaa 22 bara 2013 akka geggeeffamu ministeera dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaatti daayireekteerii daayireekteroota kominikeeshinii obbo Admaawuu Abarraa ibsa miidiyaaf kennaniin beeksisan. Biyyattiin biyya birmadummaa ishee eeggattee hanga yoonaa turteedha. Kana malees birmadummaa Afrikaa fi addunyaaf ga'ee guddaa qabdi. Yeroo ammaa dhiibbaan biyyoota alaarraa irra gahaa jiru biyyattiin akka hin guddannee fi qabeenya isheetti akka hin fayyadamneef dhiibbaan irra gahaa jiras jedhan. Kanaaf dhiibbaa kallattii garaagaraan biyyattii irra gahaa jiru dargaggoonni sagalee ta'uun addunyaaf dhageessisuu qabus jedhan obbo Admaawuu. Sagantaa hiriiraa nagaa kanarratti dargaggoonni bulchiinsa magaalaa Finfinnee 100,000 ta'an kan hirmaatan yoo ta'u akka biyyattiitti dargaggoonni 1,000,000 ni hirmaatus jedhameera. Oduu alaattii wayita ceenu maaliin nama fonqolcha mootummaa hoogganaa turan pirezidaantii yeroo ce'umsaa taasisuun muudde. Dursaan garee fonqolchaa mootummaa raawwate Koloneel Asiim Goyitaa pirezidaantii yeroo ce'umsaa maalii ta'uun muudamaniiru. Goyitaan muudama ammaa kanaan durattis ani pirezidaantii biyya kanaati jechuun of muudanii turan. Yeroo ammaa kana ammoo manni murtii dhimma hiika heeraa maalii Koloneel Asiim Goyitaa yeroo ce'umsaatti pirezidaantii ta'uun maalii akka ceessaniif imaanaa itti kenneera. Goyitaan fonqolcha mootummaa maalii kan jihaa gayyaa geggeeffames dursaa turaniiru. Fonqolcha yeroo lammaffaa ammaatiin pirezidaantiin biyyattii fi ministeerri muummee biyyattii ugguramanii turan. Sababiin ugguramuu isaanii imaanaa ce'umsaa maalii isaaniitti kenname galmaan ga'uu dhabuu isaaniitis jedhameera. Kanaafuu Koloneel Asiim Goyitaa bakka hooggansa pirezidaantummaa biyyattii qabachuun ce'umsa biyyattii akka milkeessan imaanaa itti kennamu BBC'n gabaaseera. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden baajata waggaa biyya isaanii doolaara tiriliyoona 6 ifoomsan. Baayiden taaksii dureeyyota irratti dabaluu isaaniis himaniiru. Qabiyyeen baajatichaa sagantaalee tajaajila hawaasummaa fi investimentii dabalatee jijjiirama qilleensaa to'achuufis ni oola jedhameera. Baajanni isaan qabatan kun koongireesiif dhiyaatee kan ragga'u ta'a jedhameera. Ragga'uu baajata kanaan duratti seenaterii Lindsey Graham baajata guddaadha jechuun qeeqaniiru. Karoora qabame kanaan liqaan mootummaa galii biyya keessaa biyyattii bara 2031 harka 117 gahas jedhameera. Kun ammoo erga waraana addunyaa lammaffaatiin isa guddaa akka ta'e BBC'n gabaaseera. Daballiin taaksii baajata karoorfame kana keessaa doolaara tiriliyoona 3 ni uwwisas jedhameera. Pirezidaantiin duraanii Doonaald Tiraamp baajata waggaa isaanii doolaara tiriliyoona 4.8 gahuuf karoorfatanii akka turan ni yaadatama. Baajanni Baayiden amma karoorfatan kana keessaa doolaarri tiriliyoona 1.5 pentaagoonii fi mana maree bulchiinsa biyyattiif oolas jedhameera. Baayiden baajanni kun kallattiin uummata Ameerikaaf kan ooluu fi dinagdee uummata Ameerikaa kan jajjabeessudhas jedhaniiru.
Jarman yero bara kononi Namibia werarte turteti duguga sanyira wachu amanun degersa malaka akatasiftu beksiftin. Jaradi demafakesa kolonisitoni Jarman sabota hererofi nama kumata malaka aman ajesaniru. Ministeri ajala Jarman heiko mas jumata itigafata umma sena fi namusa Jarman buhura godachun Namibia fi dalota matin isani ajecha sanafsat laman ifa magafa najiran. Mas debalunis bekamti kennufi hala su kannes sasanaf malatto akata ofis degger samallaqa dollara biliona tokko tuqa sadi afurni kenninaf jiran akawali galten kun ehmutti malaqni kun yero waggaso doma kessatti kan kennamo yotao buurale mi soma fayyafi sagantale hawa safaye dembrof kan olu dajedamira Filanov president Tumma biya waranan dararama turte siriyati geggefame al-Assad yero arfafaf presidenti biyetti taun injifatan. Afya in parlama biyetti ibsa media lef kennanin al-Assad sagale percenti sagaltamishan tukatoko argachun injifachufi namonni sagale latan percenti torbasa mintadde tukaja atau eranirum. Filanov president Tumma siriyan anno lebul chinsa motumma jalajran kesati geggefamein President Tin Biyati Bashir al-Assad yero arfafa waggota torbaf angora turuf mu'ataniru. Al-Assad murkattota bekamti gadi anak aban lama Abdullahi Salom Abdullahi fi Muhammad Ahmed Mari jedaman walin murkataniru. Abdullahi Salom Abdullahi sagale persanti tokotuk ashan Muhammad Ahmed Mari ammo sagale persanti sadi tuk asadi argatan. Murmitoni filannichi fudatama hinqabu jedaniru. America fi warri Europa ammo filannichi bilisas hakaqabessas miti jedaniru. Assad sagale weita kennan yanni warri lixa zerotti lakka ama jedaniru jechun BBC'n gabasera. Warana Siria bara kuma lamaf kudatokkotti egalin haga ammati lubbuna mota kuma dibbasadi fi kuma saddettami saddeti olta'an galafatera. Walakan ummata biyyatti ammo biyya ba'uuf dirqamaniru. Bashir al-Assad angwa baisani bara kumalama irgat alani wa gota diddami tokon darbanif angurra turaniru. Dabani nyata fiik onna adunya fao topiati homa wanisa tisuf tatafi tasfamuf digersa euro miliona afurtuk atoko tasisira. Nanno sabota sablamu taafi ummatota kibba godina gurage timana barumsa motummana no oromiyati nijaramuf presidenti motummana no oromiya obbo Shimallis Abdiisan dagambuhura kamera. Malin nama fonqolcha motumma oggana turan presidenti yero ceumsa taasisun mudde. Eganda ottota kenya prime ra oduna rafsinif qabanne dianne kanninan gammaturan qopileen prime media kanitifu isawalin yero gari.